نافياد نافي أفتح قبيسون ندسو أشتي سكالين كون نقاما أشتي سكالين كون جرا سكالين كون نقاما جرا كين جرا نقاما أيه نقاما ثاني نافي كو مالتا ته بولي سكي يقالي no basi gala dabi wan kana go chakana dabi wan okay but mucaan kuni me namni modi tara qabdan ay modi tara fudhachuu danda'u sila nama waa'ee mucaa kanaa beeku yeroo hedduu waan tokko tokko nan dhagaha hadda shittee galatoomtu akkaawuntii kan itti namarran ture mana feeneetiin ture akkaawuntii fudhadhe mana ba'ee galatoomi maal taate naaf yaad tasgabbaay namni waa malee rakkatu malee akkasi tarkaanfii kanaa ofirratti fudhachuu yaalu tasgabbaay si wajjin jirra biro obboleessa koo si waliin jirra tasgabbaay wanni hin furamne hin jiru rakkoo kee nutti maxxaa wallaahi warra jala deemtee moo sobeetu sombaan xaaxe eessatti beekta ilma dhiiraati waan inni ta'e isaaf rabbitu beeka cinqatii qabaachuu danda'a rakkateetu ta'uu danda'a waan inni ta'e beektaa jala deemtee soba obboleessa qabdu ati obboleessa qabdan kun jala deemtee rabsitan nuni jirraa fi yoo mallaqa rakkate abshir obboleessa kiyya maal taate garuu waan taate qofaatti obboleessa kiyya na cinqurumaaf na barbaadde ati obboleesso biyya lafaa kana irratti waa hedduutu jira kanaaf tasgabbaayitii please tasgabbaay si akkas ta'u wallaahi taa'ee ilaaluu hin danda'u dhiiseen deemaan si akkas ta'u taa'ee ilaaluu hin danda'an angaraan koo waan akkasii hin danda'u ambar ka jedhamtu sombaan taatee jala bayasi bay maas ilaallate sabni biraa jala deemee wayinee jedhee bu'aa jira ajala deemtee afaan oromoo barreessaa afaan bantaa deemas jala tultullaa maal gootaafi baga sobe obboleessa koo maal taate dara Mira, mi buona stimato. Wallahi provarsi al mondo. No. No, ragazzi, cambia vera la. Wallahi non dema. Tasgabbai. Nafiat tasgabbai. Nafiat. Lafakai. Mata ke Joleni pinjamnya ke sana please. Alex tayi jalan bersari jelata nih Mama dan Jazira. Abdi dia tak jalan jelata beri istirahat. Nafiat ki kali. Malta tidak please ada anak jemput. Yo kabel bila ke dar ki sani. Sindu bisa. Nafiat. Network ko ti mo kan saat ila. Ko ti mo kan saat. Wanto kora ko juro yon tim te mata argata Nafiat o miningo wo marta boleh sakia of tas gabbes isi Nafiat ngabi tadi te junga Nafiat isi kanafol naga chiste Nafiat rakko ke natimi Nafiat rakko ke natimi tas gabbai ti rakko ke meme ashiti natimi malte Senagge fadha ashatti muti qabadhe jabaadhu atti meme. Garqaba mubena wa ma iron share siguru. Ashatti senagge fatan jira dubbadhu.
يا جلقبة يروان شير سيقول سمو بين عواما ندكوبي ورمون قرشيكم أفرتما اتيالا وان دكوبي تي في وان قرشيكم أفرتما سياجر أغرو akkana dhibe akkana qabamana yaala dhaqee qarshii nagasiin hangenne waan akkasii irraa hasaa ture yeroo jalqabaa irraa hordofaa ture iyyuu Ubego. Jire tu le ubego. Ubego. Ashiko. One day na biya qarshii da waan itti yaalamtu dhabde waan itti yaalamtu dhabde ya rab sabri maal si gargaaru nu akka oromootitti maal gargaaramuu barbaadda waan ittiin yaalamtu barbaadda qarshii mana yaalaa barbaadda Firamu. yaa rabbii kiyya Amara lenjira. mubaarakiin ol galchi mubaarakiin bultee miisa ol galchi mubaarakiin ol galchi obboleessa koo ilma dhiiraati anis rakkoon ati keessa jirtu sinuu badhaatumatti hin dubbanne iyyuu kanaan duras hojjetaa turte waan arge waan tokko hiriyaan kee na bira jiru qaamaan na bira jiru tokko irratti himee ture eessa akka hojjettu akka jiraataa turte kan natti himee jira waan taate rakkoo amma immoo si mudatee jiru nutti himi nu obbolaa keeti nutti himatte miti alagaa kan biraatti himanne nu obbolaa kanaafi rakkoo qabdu nutti madhu rabbii gaditti yoo rakkoo maallaqaa ta'e haga dhumatti si wajjin jirra. Abbaan barbaade maalibbumaa gurbaa bara nagadi ba'ee daga farguun jedhee afaan biraatiin dubbatu iyyuu namni keenya gara laafee isaa bira dhaabataa ture mana yoonii maan nyaatti argeera nama danuu tokko lama sadii afur shan saddeet lakkaa'uu nan danda'a jechuudha. Kanaaf yoo rakkoo si wajjin jirra. Yoo afaan biraa ta'e si waliin jirra. Baay'ee. Boleh kita ganggu. Ada tak ganggu. Wanan lagi mati kau tempat tadi.
Biyya kootti fixadhee abbaa kootti haadha kootti fixadhee magaalaa babayyaan duwwaa ta'aa jira. Mataan na raafame mataan na dhukkubeera. Ati mana guraagee tokko qacaramtee foon waan arge kana muraan turre ati. Baay'ee koo Nanda gogo. isaan seenuu gaafa duwwaadha bakka ture guyyiidha nama. Sitti badi nama bichaa ture beekoo. Dhagaheera waa hunda waan ati hojjetaa turte jireenya jijjiiruudha. Finfinnee keessatti mana fooniitti qacaramtee. Jireenya namaa miichaa ture beekoo. Takkaa kana maasii machi beekee beekoo. Isaaq amma na bira jira kunoo. Isaaq na bira jira asirratti. Isaaq dufee argee gaddee mucaan kun rakkoo akkasii qaba mubaarikii naan jedhee natti maara wallaahi. Mana guraagee qacaramee foon muraa ture mucaan kun nan beekana. Maatii kooti wajjini rakkoo maatii kooti wajjin maatii koo dhukkuba addaatii qabamani. Meemodii taranaa kennu. Jireenya kooti dhoogaa nama fayyaa jechuudha. Harka namaa akka jedhaa ta'aa jira beekoo. Jiruu namoota bishaan waliin deetii jirti bakka. Isaan seenuu qofa beeka jireenya kan koo bakka hojjetaa ture jechuudha. Guyyaa guraagee keessa hojjetaa ture takka akka namaa bara namaa ta'e qabe. Isaaq na bira jira amma kunoo. Isaan kun jechuun beeka wallaahi takka guyyaa namaa takka bara namaa ta'e qabe beeku. Takka bara namaa ta'e qabe beeku kana maatii jechuudha. Dhagaruu miidiyaarra tolbee ifa duniyaarra tolbee ifa namaa tolbee jedha namaa fedhe jechuudha. Oromoon irra jechuudha. Oromoo ta'uu kooti na shakkee jireenya koo kooti na kooti wallaahi. Baanku qabu haadhaan qabu obboleessa takka qabu obboleettii takka qabu nama itti maddu garuu waggaa lama fayyaa hojii dhiisee hin ta'aa jira. Jireenya nama hin ta'aa jira kana caala doonaa wayyaa amma kana booda. Ate gootu. Ate gootu. Si jirra obboleessa koo si jirra. Waan nama godhan wanni nun dabarsine hin jiru rakkina nun dabarsine amma ati jecha of tasgabbaa'e anuma jiru Finfinnee keessaa uffamatti wallaahi amma Kuraaf ijoolleen keenya namatti gootanii qofatu hin taane kooppiin akkuma kudhan fi waan itti dhufe. Please kooppiin godhaa fi. Waan inni irra kaa'ee jira. Narra kaa'u miti tiktokii balleessa barbaada. Lubbuu koo yoo fi balleessa. Nu beekoo. Wallaahi laatiif yeroo hunda sitti biyyaa ture maali? Nagaa qabana tura nu beekoo. Bakka namaatiin dhaga'ee beekoo hidhaatanii ture eebbaa miskiinaati. Ubiira baay'ee isaati. Ubiira baay'ee miskiinaati. Nan beeka akka kana ta'e yeroo hunda. Beekoo garuu immoo jireenya kan kiyyaatti bisiisa jira beekoo wallaahi. Modereetara naa kennu nama lamman tokko galfadhaa siin jedhe. Modereetara naa kennu. Marii goona irratti mari'annee akka ta'uu qabu obbolaa koo mana Oromoo kumaatama jiru fi abshir wallaahi si jirra abshir. Si gargaarra waan dandeenye si gargaarra si bira nama lamman tokko galchaa nama lamman tokko galchee marii goonee akka ta'uu qabu. Lakkoofsa koo barreeffadhu moo beekne kungu. Kuma barreessanii. Ijoollee meetii dhabaa waan sirriitti ijoollee keenya waa tokko hin godhinaa fi abshir jedhaani waa tokko hin godhinaa fi siniin jedhe abshir jedhaani abshir. Guutunaa kenne mee modereetara guutunaa kenne modereetara keessa galiiti maaneejii oonii reekoodii akka nama galchuu danda'utti. Beekoo waan asii kenneedha. Anuuti hin beeku kan biraa.
Moderator keessa galiiti. Moderator keessa galiiti. Bakka maqaa kootii tuttee settingitti butee bakka manage jedhu jira. Ati beramu beeko no. Si ergeera beramu beeko. On maqaa koo keessatti waan hundayyuu maqaa kootii. Si kennedhamu bee.